Abbaan taayitaa misooma albuudaa Oromiyaa caasaalessaa naannoo hanga godinaatti jiran waliin raawwii hojii bara 2011 fi karoora bara 2012 irratti magaalaa Adaamaatti mari'ate. Abbaan taayitichaa kan hundeeffame yeroo dhiyoos yoo ta'e illee caasaalessaa haaraa gurmeessuun hubannoo uume hojiitti galchuun waltajjicha irratti akka cimina ijootti kan ka'e ta'ullee saamichaa fi alseerummaa albuudaa naannichaa irratti taasifamuu dhaabsisuuf hojiin hojjetame laafaa ta'uu keessumattuu albuudonni kanneen akka sookoo kan jabeessa ta'an emeraald tormaaliin kontroobaandii fi seeraan alaan saamamaa turuun hanqina mudataa tureedha jedhan daraktarri olaanaan abbaa taayitaa misooma albuudaa oromiyaa injiinar Yirdaw Nagaash. Akkasumas jedhan injiinar Yirdaw misooma albuudaa irratti hawaasa hirmaachisuun fayyadamummaa isaa mirkaneessuuf gama carraa hojii uumuunis hojiin hojjetame laafaadha. Kanaaf sababa kan ta'e immoo qaamni misooma albuudaa irratti eeyyama kennu baay'achuudha jedhan. Eeyyamni iddoo afuritti kennamaati jira. Federaalli ni kenna, mootummaan naannoo Oromiyaa ni kenna, godinni ni kenna, aanaan ni kenna, bakka afuritti qoodatameetu jira. Harcaatiin bakka arfan kun istaandardii daataa beezii tokkoon hoogganamu waan hin jirree fi caasaan mootummaa hunduu eeyyama albuudaa keessatti hirmaachuuf iddoo tokko tokkotti nu mudataa tureera. Kunimmoo bulchiinsa isaa irratti dhaqee rakkoo fida. Kunimmoo galii funaanamuu irratti rakkoo fida. Kunimmoo haala ittiin istaandardii hoogganuu danda'ame seentaraal bifa ta'uu fi hirmaachisummaa qabu irratti qajeelfamni illee iddoo tokko tokkotti kan hirameetu hojiirra nu oolletti jira. Qaamni kamiyyuu qajeelfamaa fi labsii misooma albuudaaf ba'e eegee hojjechuu qaba. Eeyyama osoo hin qabaatin akka hin hojjenneef abbaan taayitaa misooma albuudaa Oromiyaa xiyyeeffannoon hojjechaa jira. Hawaasnis tumsuu qabaadhaman. Fuula durattis albuudota Oromiyaan qabdu qorannoon adda baasuun hawaasa Oromoo dinaddeen utubuu sharafa biyyaaf argamsiisu alseerummaa fi saamicha albuudaa naannichaa irratti taasifamaa jiru hambisuuf xiyyeeffannoo guddaan kan hojjetamu ta'us injiinar Yirdaw ibsaniiru. Mootummaanis uummannis barbaadu tokko galiidha qabatamaan lama carraa hojiidha sadeffaan alergeedha arfeffaan invaaroomentiidha shaneffaan fayyadamummaa hawaasaati. Isaan kana fudhanneetu bu'aan albuudaa maali kan jedhu kan safaramu kan qabamuu danda'u irratti xiyyeeffanneetu haaluma kanaan kii performaansi indikeeterii kan istaabilish goonee qabatamaadhaan seektarri keenyaa fi steekholderiin qindoominaan akka irratti hojjetu gochuudha. Hirmaattonnis misoomni albuudaa carraa hojii uumuu sharafa alaa argamsiisuun galii biyyaa guddisuu keessatti ga'ee guddaa waan qabuuf hawaasni kana hubatee hirmaannaasaa cimsuu akka qabuuf kan hojjetan ta'uu himan. Dargaggeessi booru cirracha kanarraa qabeenya uumamaati. Qabeenya uumamaa kun immoo qabeenya dhumuu danda'u kan namumti muraasni itti fayyadamu osoo hin taane kan dhaloonni qixatti fayyadamuu qabuudha waan ta'eef kallattii kanaan hojii xiyyeeffannoo guddaadhaan qabannee itti deemu. Naannessi albuudaatiin walqabate alseerummaan geggeeffamu kun karaa seera qabeessa ta'een hujumaataa hoogganame namni eeyyama hojii albuudaa irratti fudhatu hundisaa karaa qajeelfamaa fi hujumaata albuudaa eegi callaadhaan akka hojjetuu danda'an kana gochuu keessatti hubannoo kennina kanarra dhaabannee hojiin kun bara kana keessatti hojii isa duraa gooneeti kan hojjennu. Qaamoleen hojii misooma albuudaa irratti hirmaatan lafarraa fayyadaman akka deebisanii kunuunsanii dhaloota itti aanuuf dabarsaniif kan hojjetamu ta'us hirmaattonni kunneen ibsaniiru.